Obsineerra, obsineerra, obsineerra. Obsineerra, obsa keessa darbee gabbara fakkaatu. Of eeggadhu galeessaa sotoo tuffattu. Gandeessumatti jibbite lafaa kaatee sitti sirbite. Barwaa hundirra dibaa. Beekaa taphatana. Faarsa dula goonni naman faarsu nama nyaarsa malee diinni odaa jalatti dubbii kan tolu bokkuudhaan malee uleen hin bullu. Hojii kan kee nyaadhu, kottuu naaf deebisi waan an si gaafadhu. Ati eessaa dhufte, eenyus si ergate? Dachii keessaayyi moo samiidhaa gad buute? Dhala ilma namaa qaanyii irraa fuutee. Shamarran keenya irraa uffata irraa yaaftee. Oromtittii meeqa qullaa sii gabbaafte. Safuu siin dur beektu micciirtee harkaa fuutee. Osoo siin hin argin qileetti darbite. Waan haraama ta'e hundumaa yoom dhiifte. Harma kees mul'isi jettee itti hasaaftee. Handhuuras mul'isi hanga sarbaa keetti. Dhiirri isa agarraan sumaaf jecha duuti. Jettee itti dubbattee isheen dhugaa seetee uffata yaafattee hanga duraa caalaa kabajaayyuu dhabde. Maal kana qofa ree wanta ati nu goote? Lafa ifee jiru dukkanaan jaamsitee seera amantiiyyuu nurkatti cabsite. Ati moo tiktokii waan ati nu goote? Ani sin gaafadhe mee eessumaa dhufte? Rabbi si haa balleessu lafarraa muxuxxee bakka nuti hin feene hundumaa. Kan si jaaladha irraan fagaatini adaraa jaalala garaan jabaatini mana koo sitti mee kan keen agarsiisi an jaalalan beeku atuu na barsiisi dhugaan si ኦሮሚያ ብያ አባኮ ጎጃም ትመስላለች ወይስ ጎንደር ትመስላለች? በሰው ሀገር ላይ ተቀምጣችሁ የኦሮሚያ ባንዲራ መሰቀል የለበትም መዝሙሩ መዘመር የለበትም የምትሉት በሰው ሀገር ላይ ቁጭ ብላችሁ፣ እኛ የኦሮሞ ሕዝብ ከማንም ግለሰብ ከማንም መንግስት የሚሆን የፈለገ ሰው ይሁን ፍቃድ አንጠይቅም። ምክንያቱም መሬታችንና ቀያችን ስለሆነ የፈለግነውን ባንዲራ የመስቀልም የማውረድም መፍት ያለን ህዝብ ነን። ገባችሁ? ኦሮሞ ጎርፍ ነው። ይሄኛውን ባንዲራ ፊንፊኔ ላይ እሰቅላለሁ ብሎ ከተነሳ ነገ መስቀል የሚችል ህዝብ መሆኑን ታውቃላችሁ። ጀግና ህዝብ መሆኑን ታውቃላችሁ። ጭራሽ ቁልቁላችሁ እንዴት እንዴ! ውጧ ውጡ! ባንዲራ ለምን ይሰቀላል ትላለህ እንዴ? ኦሮሚያ ውስጥ ተቀምጠ የአንገት መቁረጥ ሳይገርም ውጣ ከኦሮሚያ ውስጥ ውጡ። ገና ይሄኛው ባንዲራ ፊንፊኔ ላይ ገና ይሰቀላል፣ ገና ይዘመራል፣ ገና የፈለግነውን ነገር እናደርጋለን። ምን አያችሁ? ካቅለሸለሸ ከታመምክ ውጣ።